Qajeelchi qonnaa bulchiinsaa sablammii Oromoo biqiltuu miiliyoona 20 ol dhaabuuf karoorsuu hime. Karoorichi akka milkaa'uutiifis hojii qophii dursaa irratti xiyyeeffatee hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Bulchiinsa sablammii Oromootti qajeelchi qonnaa bulchiinsichaa qophii sagantaa ashaaraa magariisaa gaggeessaa jira. Aanaa Dawaa Caffaa buufata biqiltuu Finciftuutti qophiin biqiltuu qopheessuu taasifamaa jira. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa ganda Baddannoo Ali Muhammad buufata biqiltuu gandichatti qophiin biqiltuu gahaa taasifamaa jira jedhan. በበደኖ ቀበሌ የሚገኘው የፍንጭፍቱ ችግኝ ጣቢያ ሰፊ ችግኝ ያመርታል። ያ ማለት በሁለቱም ዘርፍ በፍራፍሬም በኩል በደንም ሰፊ ችግኝ የሚመረትበት ችግኝ ጣቢያ ነው። እንደ ቀበሌ ሰፊ ቅድመ ዝግጅት እያደረግን እንገኛለን። itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa Dawaa Caffaa obbo Nuuru Muhammad hojiin ashaaraa magariisaa kanaan dura hojjetaman bu'aa akka argamsiisan eeraniiru. Hojiin kuni bu'aa guddaa nu buuseera akka aanaa keenyaadha. Akka aanaa keenyaadha misooma biqiltuu wajjin wal qabatee dachii biqiluudhaan uffifamee gara parsantii 13 naannoo sanii ture. Sanirraa gara parsantii 15.7 kan itti guddisnee fi bu'aan dachirratti kan itti mul'ate. Itti aansuudhaan kana qofa deemtehen karaa firaafirii adda addaatiin wal qabate firaalee adda addaatiin kilaasteroowwan babal'aa muuziidhaan maangoodhaan kilaasteroowwan bunaan amma babal'isnee hojjetu wajjin wal qabate wanti mul'atu wanti babal'aa wanti guguddaan dachirratti yeroo itti mul'ataa jiru kanaaf baay'ee bu'aa guddaa nu buusaa jira kan jedhuun qaba. Bara qabameenis biqiltuu karooraan qabame dhaabuuf hojiin qophii dursaa hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Haala gaariidhaan qophoofnee ashaaraa magariisaa kana raawwachuudhaaf haala gaariidhaan qophoofnee eeguu jirra. Kana qofa miti boolla biqiltuu qotuu wajjin wal qabate hanga ammaadha bosona biqiltuu bosonaa wajjin wal qabate gara miiliyoona 3.1 olii boolla qopheessineerra. karaa muduraatiin immoo gara 100 oliidha waan ta'u boolla biqiltuudha qopheessinee ashaaraa magariisaa bara 2018 dhaabuudhaaf qophii dursaa taasisuu jirra. Itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaan qajeelcha qonnaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Jamaal Aliin bara baajataa qabameen biqiltuu miiliyoona 20 ol dhaabuuf hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Karoora keenya ol almost parsantaa 100 ol qopheessinee jirra. Qophii wajjin wal qabateeti. Dhaabbii wajjin wal qabatee bara kana biqiltuu miiliyoona 20 ol dhaabna. Biqiltuuwwan kun gosaan yoo kaafnu biqiltuu bosonaa, biqiltuu fuduraa fi biqiltuuwwan nyaata beeladaa ta'an. Isaan kana haalaan kan dhaabbatanidha kan ta'u. Kanaaf immoo qophiin dursaa haala adda addaatiin kan godhamaati kan jiru. Keessattuu qophii boollaa bakka dhaabbii adda baasuu kun jalqabuma irratti haalaan kan hojjetamaa turan ta'uu isaati kan ibsuu barbaadu. Biqiltuun kun bara kana niirlee heektaara 1700 ol irratti kan dhaabamu ta'a. Hojiileen ashaaraa magariisaa hojjetaman carraa hojii akka uuman taasisuufis akka hojjetamaa jiru dhaamaniiru. Keessattuu akka bulchiinsa sabaa keenyatti hojiin fiizikaalaa hojiin qabeenya uumamaa yeroo bonaa haalaan hojjetamaa kan ture. Achi keessatti beenchiiwwan babal'aa haala lafa uumuudha jetteellee kaasuu dandeessuun haala saniin hojjetamaa kan ture. Lafni haala saniin hojjetame kun baroota darban keessatti carraa hojii fuduraa irratti, carraa hojii beellada irratti keessattuu furdisa, kanniisa fi kan biroo irratti kan uumamaa kan ture akkuma jiru ta'ee bara kanas haaluma saniin karoorfamee hojjetamaa kan jiru. Maaliif gaheen gama kanaan keessattuu ashaaraa magariisaa bu'aansaa kana waan ta'eef inni tokko isa kan haalaan akka deemuu fi haalaan akka irraa fayyadamnu hojjetamaa jiraachuu fi carraa hojiinis haala kanaan kan nagahaan uumamaa deemu ta'uu isaati kan inni ibsuu barbaadu.